جال أنسي جالو خيسا ويسلا أنسي اللي كمسا نندبر توكي خيسا يا ديرو إنسان سيجيسا جال أنسي جالو خيسا ويسلا أنسي اللي كمسا نندبر توكي خيسا جال إنسان سيجيسا نندبر توكي خيسا يا ديرو إنسان سيجيسا أنيس فلان درافقا ألبوم قبيسات إنجرا كليبي داس على منا كيات يوجيني سوجدي إسنيف دي سوداف فلان درا أما كا أنيس نماني براك أو هيتشوكي يعملين تي فلان درتي إلا أما جرو جينين كابسو كباتوري يشوكي يسانو ما فينا واسق يراتوري أما مو يا ربي جي كما درات قبل فلان دراتي ألبوم كا وجدي في تدي تجرا موسيقى وجت ما جرا سو يا رب جي كليب لانس واسق يا وجه ولا غرا keessummaan keenya har'aa weellisaadha sarnyii arfan qallooti waltajjii garaagaraa irratti sirbee sirbisiisee burraaqee utaalchisee shubbisiiseera weellistoota hedduufis walaloo fi yeedaloo kennuun akka dhageettii horatan godheera weellistoota akka Raajuu Muhammad, Na'imaa Abdurrahmaan, Abdishuu Ammaa fi Ramadaan Amoodiyaas warra maqaa dhahuun danda'amuudha. Weelluu fi weellisuu yoo irraa baran malee itti hin himanii akaakayyuu fi abaabayyuu irraa dhangi'amee dachaa fi daraboo irraa dhaalee hiriyoota waliin moyxeffatee gabbifachuun dubbii afaan isaatiin nutti hime. Sooqa namni gaalli hiriira duraan laallata yaani anis weellistoota mana duraatiin laalladhee weellistoota mana duraa weellistoota Oromoo Alii Birraa irraa eegalii hedduutu jira gaa Ali Shabboo, Ali Birraa, Adam Haarun, Khadir Saidii jira hedduu gaa zamana keenya kanattis kottu gaa Adnaan fa'aa jira hedduudha weellistoonni Adnaan Mahammad fa'aa Daayitee Mokonnon fa'aa jira hedduudha gaa warra laalannee aktii itti seenne jechuudha dargaggoota keessaayis warra buleeyyii keessaayis maqaa sii kaaseetiin jira jechuudha dhaloonni kiyya Oromiyaa bahaa godina Harargee bahaa aanaa Malkaa Balloo jaajittiin daladhee guddinni kiyya magaalaa Dirree Dhawaati artiidhaas kan hin jalqabee magaaluma Dirree Dhawaati maqaan kiyya guutuun Taajuu Shurrubbee Haajii jedhama Taajuddin Haajii Bayyuu naan jedhama. Artist Taajuu Shurrubbee maqaan dhaloota isaa Taajuddin Haajii Bayyuu maqaa Shurrubbee jedhu kana guyyaa keessa hiriyoota isaarraa akka argate dubbata. Shurrubbeen maqaa qoosaati maqaa rifeensa kiyyaati. Rifeensaan qabaachuu ture soo jabuutitti gaafaan jiraachuu ture rifeensa dheeraan qabaachuu ture soo sammooda hiriyoonni kiyya shurrubbaan dhawachuu ture yeroo hedduu saniif Taajuu Shurrubbee naan jedhanii na yaaman. Achuma maqaan kunatti maxxane irra guddaa namni waan na beekuun Taajuu Shurrubbee waan na beekuuf jecha albama irrattis Taajuu Shurrubbee hin godhe. Ammallee beektaa bika sanitti waatu jira abbaan kiyya nama aalimaa guddaadha nama mudarrisa nama ilmi hedduu nama qaraasisuu sheekha guddaadha beekamaadha Harargeetti soo kanaafu Haajii Bayyuu jee hoggaan artii gubba godhe rabbi rahmataa godhuufi abbaan kiyya ni akrame soo kanaaf Taajuu Shurrubbee godhuu na wayye jeetiin Taajuu Shurrubbee godhe. Artist Taajuu Shurrubbee gumgumee walaleessee weellisaa ta'uuf ciini yookiin aruuzni ganda qoree kan yeroo duraatiif sirba BCBC jedhu itti sirbe bu'uura akka isaaf ta'e hin dagatu. Wallahi ni yaadaddaa ganda qoreeti cidha dalagu jirra yeroo san ana gadamni gaafa san jiru Ali Muhammad Diimaa falmataa roorroo Ali Muhammad Diimaa soo aliin gitaara taphataa keyboard taphatu tokkos ni jira soo achittiin yeroo duraatiif sirba kiyya BCBC kaja'u. Isa stage irra wallise soo gaafa sanniin gammadee jechuudha. Akkam ture reakshiiniin nama gaafa? Hedduu bareedaa ture kiyyaan hariifa jaan boo namayyuu ni qeebalan akka gaaritti.
gitaaraan taphatan nuti direedawaatti gaafa dura artiin kiiboordii eegana wanta ja'an malee gitaaraan namayyuu taphata gitaara kan akka aadaati namni direedawaa hedduu taphata nu malee jechuudha soo nama kana jala taa'eetiin eegaa olaa gitaara naadhawan maal jaanii abaqaanis namileen na seente fedhiin qaba barachuun qaba jeetiin gitaara cabaa barbaadee gitaara cabaa san gitaarri kun ka dur alshabboositti darbe jaaniitiin harkadde gitaara san nin bite qarshii 60 nin bite cabaa bar kanan qabu sanboota fuudheetiin garaaja geesse garaajatti namtichi tokkoon waliin naa wanta godhe jeeni godhee sanboota haadatti bite harkisaa kun bareeduma wanti bikka kana cabaadha bikka gubbaarraa kanatti wanta joo kanatti bikka sana hiisisee sanboota tolchisiisee gitaara sunitti tuttuquu ture san dura gaafa istiidiyoo kabbadaa lammaata gaafa almaas tafarraatiif kanneen wanta jedhan artii keessa tureetiin jira baay'ee gaafa san taa'eetiin isaan kana lala gitaara kabbadaa si jira alii achi keessatti alii Mahamad Diimaa ni taphata sanboota ogaa isaan deeman anniin tuttuqa sanboota gaa kiyya horachuun qaba jeetiin cabaasan bitadhee cabaasaniif bare achi booda gaa gitaara biraa Finfinnee irraa hin harkadde ni taphadhe bakka gaariitti dhukkeen irraa kaasanii hin bare gitaara hedduu harkadde sanboota gitaara hedduu. sirba tokko jira kanin sirba kiyya keessa albama bilaash ta'anii geeraruu qajoo sirba gartii yaa rabbii keenya goytaa jiru sirbeetiin ture durgabrummaa wajjin nuumni ati uumama beektaa keenya irra nu tumsi nu deebisii guyyaa bilisummaa teenyaas dhiyeessi waan hin godhu nama iyyuu kaanis tokkummaa jee kaanis kaajee kaanis jeeni anis rabbiin kadhadhe bilisummaadhaaf beektaa faniidha jechuudha hedduu si qofalchiifti waan hedduu jira maallaqaan nama bituun mootummaan gabroonfataa waan amma eegalee miti duri fasidu maallaqaa nama bituu yaadan nama wal bira qabdee ilaaluu qabde saba kiyya maallaqaa irra na wayyaa achi baate Suudaanii seente Suudaan seeneetiin Suudaan irraa Masri seeneetiin Masri irraa bishaaniin Xaaliyaan dhufee Xaaliyaan irraa Suuzerlaandii dabaree Jarman dhufeen kanatti kara mana gahaatiin guyyaa 4 moo 3 seente rakkoo hedduudhaan dabarseen mee rakkoo san keessaa rakkoo jajjabduun dabarseen soo ani gaafaan biyyaa deeme maallaqa illee hin qabanne hin qabu waati qoon qaba soo uummata Oromooti kana gargaareen bahararra rakkoo ajaa'ibaatiin dabarseen viidiyoo hundaan qaba bahararratti mucaa kiyyaa sirra kaadhee gaafaan baraa keessa deemullee suuraan qaba gaafaan achi gubbaarra bahara gubbaa deemullee viidiyoon qaba hedduu viidiyoo nama ajaa'ibsiiftuun qaba viidiyoo nama ajaa'ibsiiftu. Sayu mal je teme akam dufte aya मैं अम्मा अर्गा के चबे जरा माल किसे था तू सिरा चबे waan takka hindi sila dibdesi agarte budaan kiyya laal duu jira laal heera malee gadis qabula bo ma tamarada tajrubelu de asgara kimtaa kiyya fuula ala nama aku juga dulu gada jani dukuba Gadaan illee laafatee kan warra laafatee maal goonu bishaan tilaanni keenya sirra dhufi tilaanni keenya. Aboo goonu qarrasta viidiyoo kana. Yoosi maal. nin dalak sama Facebook ye kana nin kaba bakka akka jirra uno. furmaata nuufi daanam dhibba torban irra fe'anii jiran. Aboo bishaan kanarraa deemu yaadinaadha Oromoo. mucaan kiyya xiqqaan biyyarraa fudhadhee bahadheen biyya Itoophiyaa dhalate mucaan kiyya gadaan
achirraa ilaasiitiin fidadde mucaan kiyya kanaa fi inni gaa bu'aa bahii baay'ee waliin dabarree waliin baraa Suudaan keessaa fi Masri keessaas dabarree bishaan irraas hojii dabarree amma jarman magaalaa Nuurambargi keessatti argamnu Azraa kottu gada koko obbaba ono mucaan kiyya san kana kono laal gadaa taaju shurrubbee jaanini akkasi hawaasa Oromoo wal baraa ilma keessanii gadaadha maqaansaa afaan beeka gada dhaamsa dhaammadhumee Oromootti akkam jirtan nagaa fayyaa jiin akkam jirtan nagaa fayyaa raasin nagaa jiin nagaa qaddaniisin afaan Oromoo akkamiin barat ni baradam liggateen barat akkamiin sabara baradam Rabbi tu nagode Rabbi tu achi gara galetti Oromoo na barsiise Rabbi tu Oromoo si barsiise yes sir Rabbi Oromoo si barsiise afaan Oromoo qacolatti haasuu tameeti ummata kanaan maal jettaan warra nu daawwatu kana daawwatu kanaan ispoortii dalagaadha amma so akkasatti miila kan kee ispoortii dalee deemi isin nama dhaqqabdaani ayyee hawaasa wanni beeku kana ko guddin dabarseen yoon dhugaasi ona wahaasu waan artistoota Oromoo keessan attatti hin ga'een tun lafa anak sin ingti walfune sudah godane ega durane kebahagiaan ture nama koba dai ma guddisu ture madura intervina godde turte egana ana fi isin biye turte akkasitti naaf isin dhiheenyatti walfune gaayela godane maaltu sitti dhagaame baga gammadan kana gidduutu bagolumaanu gammanne ni maaltu sitti dhagaame ofitti toluutiiti ati gammachuudha nama tokko murtii qabattee taa'uunis takka gammachuudha nama jaalattus argattee wajji jiraachuunis gammachuu guddaadha wal arguunis nama fira keetii qaama keetii dhiiga keetii argattee jireenya kee wajji fufuunis hedduu bareedaadha na gammachuudha nama isii argachuutti ani gammachuu guddaan qaba jiruunti jijjiiramtee gammachuu bareedduu qabaa bultii gaarii jechuudha bultii bareeda keessa seenee zaan jirutti yeroo jirutti wala garee jechuudha yaamma. Anis fuula duraaf gaa albama qopheessaatiin jira. Kilippiidhaas haadha mana kiyyaati wajjinis hojjedhee isiniif dhiyeessuudhaaf fuula dura amma gaa anis namaan biraa qaba jechuudha yaamileen tiyya fuula duratti ilaa ammaa jiru wajjiniin qabsoo qabaa ture jechuudha sanumaaf hawaasa kiyyarraa ture amma immoo yoo rabbi jee gama duraatti gama fuula duraatti albama hojjedhee fixadheetu jira muuziqaa hojjetamaa jira so yoo rabbi jee kilippiidhaanis hawaasa kiyyaa wajjin wal agarra.